Aaree dhufe sababa irraa fedhee dhalaa biraa bira deemuuf gaafa dhufee dhalama itti ka'e, sii galee, gaafa itti ka'ee inni qaraayyuu waan wayii qabatee dhufeemi yookaan dhalaa setup sirreeffatee dhufee itti ka'a. Haadha manaa san yookaan jaalallee isaa san dhufee gaafa itti ka'e setup sirreeffatee jira. Gaafa isiin deebistee speech hin taane itti deebistu, deebii hin taane itti deebistu ta'e, setup sirreeffate sanitti deema. Bultiin kan keessaniin badaa jecha, jaalala sobaa ta'a. Isinii galee? Gaafa garuu setup sirreeffate san ati yeroo inni dhufe, "Okay, dhiifama, anatu belleesse, homaatiin beekne wayii, dhiifama," jetteen, nama sammuu qabu ta'ee, nama yoo maraataa hin taane ittiin dhagahamu, deebi'ee sirratti cheat godha jedhee jettee yaadda? Wallaahi ayaa ragam. Yoo nama sammuu hin qabne ta'e malee, gaafa ati badii isaatiin inni jaalallee biraa yookaan dhala qopheeffatee sababa sirra barbaadee dhufee akkana akkana siin je'e, gaafa ati "Okay, ana badiin kiyyaa" jetteeni obbi jettee ofi qabdeen, setup sirreeffate sani hin deebi'a jettee yaadda? Yoo donqooroo hin taane hin deebi'u. Ofirraa to'ibata, si faana jireenyi isaa toltii jecha. Isinii galee? Akka yaada kiyyaatti, akka anaatti na boojitee jecha, kalaas namooti gara biraa deemuu hin danda'u. Atis shamara, innis shamara, ta inni bira dhaquu barbaadus shamara. Suni garuu ihtiraama hin qabduuf yeroodhaaf ta'uu danda'a. Ati garuu sammuu isaa boojitee jirta, beek. Sammuu isaa hattee jirta. Waa hunda caala sammuu isaa control gootee jirta jecha. Yoo namuma akkuma sagaagala wanti mata hee malee, miirrummaan inni gammachuun nama san faana dabarsu hin jiru. Nama san birallee gaafa dhaqe qalbiin isaa si'uma bira jirti. Badii akka dalagaa jiru ofii of beeka. Sii galee? Yoo nama sammuun dalagu ta'e. Qalbiin isaa si bira jirti. Aga fedhe qaamaan nama san bira haa jiraatu malee, qalbiin isaa si bira jirti jecha. Gaafa waan akkanaa kanaan isa qaqqabdu ta'e. Gaafa ati yoo inni mana ol gale itti kaatu, wal loltanii deemachi yoo jettu, atiyyuu deemachi gaafa jettuun ta'e, aariidhaan nama saniin relation hin taane keessa seena. Osoo hin barbaanne aariidhaan si'inillee cut godhaa, nama san faana jireenya biraa eegalaa jecha. Suni akka anamma isiniin jedhu kana yoo isa qabatte. Haala kanaan wal dhabuu jira namni akka wallaalummaa kiyyaatti. Kana ka jaalala namaa nama jalaa laaffisaa jiru. Kanaafuu akkas nuu ta'a, please, akkas nuu ta'a shamarran teenya. Nu miira keessa seenna. Miira keessa yeroo seenne san nu kunuunfadha. Nun dhiibina. Dhageessanii? Maasha Allah, yaada bareeda. Akka kana. Waan sanirraa hafe yoo dunqooroo ta'e malee, gaafa isiin akka jaarsaatti kunuunsitee, maal sii ta'u, maal sii godhu, maal barbaadda jettee gaafa isiin kunuunsituun san, yoo ka inni alatti ammallee kan biraa deemu ta'e, inni mataan isaan dalagu jecha. Suni san dhiisi, block godhiiti. Sii galee? Gaafa irratti gagartu ta'e. Odomaa amala fukkotaa san keessa iyyuu jiraatee, wallaahi katasammaa'u yaani yoo nama sammuu qabu ta'e, amala badaa keessaa shamarri dhiira baasuu hin dandeetti. Suusii kamuu keessaa intalli shamara dhiira baasuu hin dandeetti, kana beektani. Suusii kamuu keessaa, akkasuma suusii hedduu keessas seensisuu dandeetti intalli shamara ilma dhiiraa tokko. Qabaa yoo jabeessite, innis akka nagistiitti si jiraachisuu hin danda'a. Eegale, qabaa yoo jabeessite. Innaa akkasi. Abdii, yaada kee. Yaada kennadhu mee, ati akkamiiti? Wanni kee, ideaan kee akkamiiti? Ol ka'i, gattaa hin ka'u. Maaliif hin deebisu, hin fuudhu, hin bi. Kanaa miti ideaan. Kana oofta. Kana ooftaatu maa akkana fudhaseen jedhe. Sim jette gaa, ideaan kiyya siin taane. Ani wanti an jibbu beektamaa inni sitti himu, shamara bilbiltee "Eessa jirti?" naan jettu akka jedhe. Kana oofta. Kuni sirrii miti. Sirrii oofaan jirtu. Ayyaa himatu yaada kee. Fedha kiyyaan wara bulkaaba. Eessa jirti? Fedha keeti. Ati eessa jirta naan jette, fakkeenyaaf achi waa hunda akkana maal goota? Achi maal goota? Nufaas si bira jira. Akka wannaan si gaafata akka poolisaa kanatti. Ati dayyuusuma eebalullee na bira jira. Eebalullee achi jira. Amma achi jira. Dhalaa keessan biloo godhata akka jedhe. Takka. Wallaahi. Isuma kanarraa dhufaa barka amma jettu kun. Ayaa, ishi. Jechuun waa wayiiti yoo ittiin ta'e, yoo as jiratteen eenyufaa ittis gaafatti. As jira jennaan cut godhuu qabdi, kareefu jennuu kanaa bara. Cut gochuu qabdi, bakka aarifa ta'uu qabdi, sii galee. Eenyufaa si bira jira. Amma fakkeenyaaf an amma si bira jiraadheetiin eebalullee na bira jira. Eebalullee as jira. Bakka kanaa jiru jedhamee atummaan kun nan Suni wal shakkuu irraa kan ka'e kaa. Wal shakkuu yoo siin jedhu, ka amma siin jedhu kana yoo namni sun godhuu hin dandeenye. Nyakkee dhala nyakkee akka si gaafatan si galeemi. Nyakkeen sun bar as jirta, eessa jirta? Eessa jirtaa osoo hin taane, maaf akkas goota, maaf akkana taata gaafa siin jette, yaani shakkii si jaalachuu irraa. Garuu gaafa itti himte, yoo si amante, bala kalas as jira bar, bakka akkanaa akkanaa eebaluu faana jira. Okay. Osoo yoo okay jedhuu qabdaa beekta. Haadha warraa as jira siin jedheemi, okay jedhiin. Yaani yoo garaa kan kee sin wanni sin jedhin immoo, sa'aatii sanitti maaf nama dhis maali dhiistee bar sa'aa sana akkas nama waliin, yaani waan akkana suutaan yoo tasgabboofte, kamareefu jennu kana kanaa bar. Sa'aa sanitti wanni hin Tokkoffaa jaalatu. takkiisan. Akka isan hin feetu tokko. Isa ati jette irratti dhugaa, fakkeenyaaf dhugaa waan wahii balleessitee, balleessuu yoo balleessiteet jette, ani hin balleessine jettee, balleessaan kun balleessaa kiyyaa miti, ammaaf yoo usteetumaan hin jiraami, bakka nama dhugaa dubbu tokko nan fedhamma, balleessitee, wallaan hin balleessine, akiid waan akkanaan goone hin goone, yeroo sanitti si afoollee dhaabattu sillee aarsitu, gaafa dhugaa isii barte akkasuma barta jechuudha. Akka isiin gad ejjannoo guddaa qabdu, waan akkasii ani hin goone garuu jettee asumarraa ustee waan takka hin gootu. Ati waan san isiin yoo aarte immoo, dhugaa san barbaaddeetiin akkaataan si qoraqorteetiin si gaafatti waan ta'eef. Tokkoffaa shamara dhugaa dubbattu baay'een jaaladha dhugaa irratti. Yoo ati waa balleessitellee, akkana barate, akkana akkana jetteetuma sitti himuu dandeessu. Takka isa nama nan fedhan. Abdii waaqaa, amma eessa jirtaa? Ammallee akka bilbila maa hin kaafnu naan jettu hin jaaladhu. Bilbila maa hin kaafnu naan jennaan na jibbisiifti, na aarsiti. Bilbila maa hin kaafnu jettee isin deebiftee bilbiltee, osoo halkan guutuu bilbiltee irraan kaasu. Halkan guutuu bilbiltee irraan taatu. Shoominni xaabiyaa kalaqalee. Waraan bulkaaba irraan kaasu. Halkan guutuu bilbiltee irraan kaasu. Hin ta'u gaa. Sirrii oofaan jiru. Wallahi garuu osoo isii waan balleessin balleessa dheetiin ittiin ka'u. Kuni kan dhufu bar. Ati yookaan amma isii fattanuuf itti kaatamii? Hin ta'u, ittiin ka'u. Chiikonni guutuu kiyya kanatti aaraa jirtu. Hin taatu. Anuu akka hin taane fedha. Anuu akka hin taane fedha. By the way, shamarri garuu dhiira akkanaa kana feetii beektaa, dictator ሆኖ የሚያስተዳድራቸው ነው የሚወዱት። Dhugaa jedha. Salaam alaikum. Niitworkiin na baaseera. Alaikum salam. Akkam rafoo? Jirtaa? Nagaami? Akkamati? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Oolmaan akkam? Maal taate, nagumaami? Akkam oolmaan, akkam? Fayyaa jett? Fayyaa jirtaa? Bareeda wallahi, galata Rabbii kan hin akkamati. Akkamati? Ani nagaa wallaahi, alhamdulillah. Akkamati fayyaan? Alhamdulillah Rabbil Alamin, duraan dursee Bishaan nana baas ture. Ufumaa dhudda. Na beeka moo sin beeka? Eessaati? Warra eessaati? Ani warra Arsii kan. Arsii keessa. Arsii gara Shaashamanni kan. Bultii ijaarrattee jirta moo gana ijaarta? Ganaa karaa irra jira, inni ijaarannee agasilaa. Inshallah Rabbi si haa ijaaru. Amiin amiin. Haa warra eessaati? Warra Harargeeti. Bultii ijaarratteerta moo? Jaaladhee jira yaa. Maashaallah, haadha ijoolleeti. Yaan fakkaattu. Mucattii ma xiqqoo fakkaatta ofii. Mucattiin hin dhaltu. Jechaan xiqqoo fakkaatta umriin kee yoo si ilaalu achi. Keenyatti hin heerume sanii. Okay, maashaallah, ilmoon baay'ee qabda meeqa? Amma uummata akka qabdu. Amma hedduu miti. Yaani yoo xiqqaate ilmaan jirtu. Rabbi si haa ilmoo. Rabbi si haa guddisu, maashaallah. Abbaan manaa keessa jira? Itoophiyaa. Maashaallah, waan si argina fakkaatee akkana. Wallahi. Wallahi. Dhugaa wal arguun. Eh? Miidiyaa kanarra wal arguun nu dhugaa. Ee, wal arguun oollu, fuulli keenya haarawaa miti jira. Fuulli keenya haarawaa miti, maashaallah, hin bareedda immoo. Warra eessaati naan jetteen bareeddi. Warra Harargeeti. Kanaafuu bareedda akkas. Maariyaamin rakkisa. Isaan isii. Isii bar intinii biraan qabdu isinii galee waan isinii himu. Saayitii biraatti akka isin fudhattan sanii miti. Miskiina saayitiin isii maaf moo'ama, maaf nama wayii waan jedhu malee. Waa namaa hubatuun bareeda beekaa. Innaa? Namaan dubbisee dhibama. Okay, maa wal barnoota irraa jidduun ka'uun kun illee akka aadaa keenyaatti. Sirrii miti. Namaan akka. Aadaa keenyatti keessumaa yoo namaan haasayan, haasawa san seeraan haasawanii deema. Ishee dhiifama. Dhiifama raafi. Moodeela moo akkam maa? Istaayiliin kee illee akkas fakkaata. Modeela jechuun maali sila ammas irraa dhageenya? Istaayiliin kee warra faashinii mul'isan kanneen fakkaata. Maashaallah. Wallah. Maashaallah. Bareeda. Guyyaa biraa waliin walaa barru siin jedhaan illee magaalaa amma galee daddabaa jira beektaa? Okay, rakkoon qabu, guyyaa biraa walaa barreette. Maa wal barree har? Wal barree har? Achirraa. Guyyaa akkam wayyu. Rakkoon qabu, akkuma sitti tola. Ati nagaamii ofii? Danda'e, okay, obsa. Ha? Nagayaan butu. Obsaan aannan goromsaa dhugaa. Akkam biree haadha maa hin bobboonin hagaa? Wal barnoonni maali? Akkana kan nama godhu. Wal jedhi. Ha? Wal jedhi. Akkam wal jedhe jechaan maali? Wal fa'i. Wal jedhe jechaan maa, wal beenna moo akkam? Ol keeffati. Eh? Kazongo yeye. Akkatti dubbachuu jira naa dhufe. Maal taatan, nagaa miti? Eenyu siin jedhan, maqaa kee eenyu naan jette sa? Arafaat Tofiq. Arafaat Tofiq. Arafaat Tofiq. Okay. Takkitti qabumaa. Takkitti akka kumaa, okay. Chokoleetti. Galatu. Ol jedhi. Yeah? Ol jedhi. Wal beennaa wal jeen kun naan galle. Ishii wal beeku baanu deemu kan obboleessa maa. Waan aarti fakkaata lakki, ani fuula akkana kana fuulli kee aarii fakkaata, maa naguma miti? Fati. Yeah? Ol jedhi. Deem, silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Fati, silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Adabbiin ka maaliiti? Adabbii miti, waan taatee gwaashi simatee. Adabbiin ka maaliiti silkii achi kaadhuun? Hin kaayyatu. Hin kaawwadhu, silkiin harka kiyya irra jira na fakkaata, akkam? Wallahi jedhu. Wallahi silkiin harka kiyya irra jira. Wal barataa irra na fakkaata, walitti haasa'aa irra si'a ol kaawwadhu of ol ka'iin maali? Hin kaadhu. Maal jette beektaa? Oromoon reefuun tana takkaa asirra dhuftee waan jette beektaa? Oromoo sindistu. Maa dirqama yoo naaf itti walalli Oromoo maal na goote? Obboleettii akiraa maaltu waliin nu geessa naafati? Ati obboleettii, an obboleessa, karaa walitti hin qotannu, garaa riskii kenna garagara. Ati yoo dalagattee guddatte na guddista, ani yoo guddadhe si guddisa. Wanni waliin nu gahu wal qabannee guddachuu malee maaltu walitti nu buuse kanaafati? Obbolummaa sanitti osoo jiraachuun barbaadu. Maal rakkoo qaba obbolummaa? Warri yoo ati rakkattisii bira dhaabadhaa, waan rakkatte na bira dhaabadha. Bakka maaliif ka jettu yoo ta'e, dirqama ani sitti aaruu hin danda'u. Sitti aaruu hin danda'u. Natti aaruu dandeetta, aarii kan keessii hiika kaan, maal rakkoo qaba obboleetti tiyya? Guys, guys, sitti aaruu hin danda'u. Isaan isiin fatii akkas wal ta'anii maaltu fide? Normaliidha. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u beekta. Oromiyaa keenya. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u. Namaanillee hin marra'amu. Ofumatti deema na beekta. Namaanillee hin deemu. Of beeka waan ta'eef waan namni naan jedheen hin socho'u. Waan namni naan jedheen hin deemu sii galee. Of tahee jiraadhaa, of tahee deemaa, of tahee dalagadhaa. Alhamdulillah fayyaa guutuu qaba. Kana waan ta'eef Namayyuu ofuma taha garuu jechuun ani waa hunda niin beeka sii galee namni waan hunda nama tokko sii galee haa ta'u ilma namaa qaba. Fatii Akkin jedhe salaam alaikum. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Garuu Oromootu waliin nu fiduu malee waan nu Assalaamu alaikum. Maaliif ka jettu hotee Assalaamu alaikum. Biyyoo wanta kana dhageettaa? Biyyoo Salaam alaikum. naan baleessaan ani Arafat. Guddaadha. Arafaat Toofiq wanta kana dhagaye. Ooy Arafaat Toofiq. Wayyee. Arafaatiyyee. Yeen ani jeen guys walaa qaban. Wayiifan siin jee Arafaatiyyee. Naan hin jeenan. Eshi maannesh maqaan kee? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Otto. Karabbi sukkaarri itti kayaadha. Oromoo beekaa fi isiin mo'amuu isii kana akkana isii godhaara beekaaf ittiin ka'ina hin arrabsina ammoo waan jedhinaani. Wallaahi natsaadha miskiina garaa isii homaan qabatu. Nama beektani nama beekuura nama beekaa. Isin galee anaa isiidhaaf maal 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 ani rabbii kiyyarraa malee namarraa miti. Kan waan wayii eeggatu. Isin galee kana waan ta'eef anaa miti ana rabbii isiidhaaf sababa godhe malee anuma takka isin goone. Sababa rabbi anaaf isii godhe. Anaallee nama biraa rabbi sababa. Lubbuyyee. Wayyee. Firaaqii si godhu jira lubbuun waan si jaaladha. Hin beekaa ani sitti hin aaru. Uummata isin ibsaa jira. Dhageessanii dhugaa isaa game taphadhaa dhugaa keeti. Kanaafuu saayilii biraatitti nama beektan irra deddeebi'ee waan isin himu nama beekuu irra namaaf beekaa. Ishii nama beekuun danda'ama. Nama beekuu irra namaaf beekuudha wanni guddaan. Ekeleen na beekaa osoo hin taane ekeleen na beekaadha. Namni gariin kan uffatee deemu hundi qabeenya qaban seenaa. Kan wayaa akka gaarii uffatee sosocho'uu labsuu እንደፈለገ መንቀሳቀስ ሁሉ ያለው እንዳይመስላችሁ keessi isaa madaala. Kana waan ta'eef yaan ሰው በሩቅ አይተን namni kun nama akkanaati banne qabeenya qaba itti dhiyaadhaa laala nama tokko እስከ መጨረሻው gadi fageenya Maal joo jirtu? sana booda beeksanii. Kana waan ta'eef nama halaalaan madaalina. Jechaan illee madaalina. Dura namni ebaluun kun badduudha gaafa isin hin jedhan ati badduudha hin jedhanii dhaqiiti badoo masaa itti dhiyaadhu laalli waliin jiraadhu itti argi keessa isaa beeku. Oo. Lubbuu sana jaalattaa barate si gaal goota malee. Eegaa ati sigaal gootaa barnaa galaa. Fakkii fayyadudha kana biraan si godhu jira. Ani namoo miti asoo na ajjeesteeyu hin desna jaa. Kana ooftu xaabiyaan kalakkalin olaa qaban. Ati jiruuti yaa bara. Jiruuti yaa ifa amma kampanii koyyoon jira ani ni mul'ata. Asirraa niitoorkii namoonni ta'aa jira. Niitoorkiin kun sirrii oofaan jirtu. Sirrii oofaan jirtu dubbiyyee olaa qaban. Ati kiyya. Kasongo yeye Dr. Ifnan. Bro. Lubbuye? Lubbuye? Elu. Walla geenna walaa qabaynu. Sagaleen hin dhagahamu? Walaa qabaynu. Walaa qabaynu. Yee. Dubbii. Wayye. Akka. Nagaami. Fayyaa. Jira alhamdulillah. Akkamati? Hin badde. Jira wallahi hin badne busy bar. Bareedaa fi. Hmm? Bareedaa fi. Oo bareedduu. Akkamitti? Nagee alhamdulillah. Hangam takka rifatte guys? Eenyu rifata? Hin rifanne? Hin rifatu because namni yeroo ammaa. Kan waliin nama ijaaru osoo hin taane, 75% kan gargar nama baasu, kan gaarii waliin fedhu osoo hin taane, kan gaarii gargar baasuu deemu waan ta'eef ani hin rifadhu. Maaliif rifadha? Akaayii baay'ata. Akaayii gammachiisuuf Oromoon hundi odoo walii galee nama jidduu namaa seenee kutaaf kutaa walitti aarsu kana dhiisee osoo kaawwan waliin jaalatee yoo waliin jaalatee yoo waliin jaalatee yoona eessa ka waliin jaalatee yoona eessa ka.